Buletin tani saree bulbilte waan gaarii jette beekta. Duula hin faarsanii gaala faarsanii. Waggaa namni duula deemu eebbisanii gadhiisu malee hin faarsan. Ajjeesee dhufaa fi dheessee dhufaa isaa waan hin beekneef. Kanaaf faaruun qannee waan gaarii dubbatte beekta. Oromoon beekama masanaa waa hedduu beekti. I think haala ammoo guyyaa kaleessaatiif irra keessa jirru mammaaksa hungaa. Duula hin faarsan gaala faarsan. Naaf duula kanarratti eebbisuutti jirra. Namoonni baay'een kaleessa mormaanii turtanii arra maaliif gullaak yookiin immoo milkaa'imaa jettaniin aadaa keenya jedha. Nan duula jedhee gabbaa'e nu duulu jedhee oppidoon gabbaafte nummoo uummanni Oromootii fi nulleen rabbi siyaa milkeessu jennaan. Haa taatu garuu erga dhaqee booda yoo guuza ka barbaadu taate guuza baanaaf yoo waan gaariitti kan deemu taate. Yoo immoo waan gaariitti hin deemne of course dura dhaabbachuu illee hin dhufa. Haala kanaan wal qabatee wantoonni ati jettu kun labsii muddamaa ka'uu baannaan. Oromoon ajjeefamuu isaa itti fufnaan. Ilmaan Oromoo hidhatti dararamuun itti fufnaan. Kan biroo hidhamuun itti fufnaan. Wanni isaa ilmaan Oromoo irraa adda godhu tokko illee hin jiraatu. In fact reefu jeetiin jira. Kana namni akka qalbifatuun barbaada. Oppidiyoon xiqqaa guddaan akka qalbifatin barbaada. Oromoon xiqqaa guddaan akka qalbifatuun barbaada. Namni miidhaa alagaa hin obsa. Miidhaa lammii ofii hin obsu. Miidhaa lammii ofii hin obsu. Keessattuu uummanni cunqurfamaan alagaan hoggaa isa cunqursu takka rabbi natti ergeedha. Takka humnaan na caaleedha. Takka waanuma alagaa ta'eef garaa natti jabaateedha. Sigalee garuu immoo gaafa lammiin kee namni si keessaa biqile tokko sadarkaa hooggansaa qabatetti rakkoo achi dhuftu obsuu hin danda'u. Araat kiiloo wanni jedhuuf uummanni summiin achi facaatu cunqursaan achi facaatu ajajni achi bahu Oromoo miidhuu kun akka dhaabatuufi san qofa osoo hin ta'in ajajnii fi imaammanni Oromoo fayyadu akka achi keessaa bahuufi. Haga Hayilamaariyaam obsan haga mallasaa danda'an Abiyyiin obsan jechuudha. Yeroo gabaabaa qaba very brief period waan kan deliver gochuudha. Kana deliver yoo hin goone taate OPDO ofis gaagama guddaadha ta'a. EPRDFis gaagama guddaadha ta'a. Akka Oromootti illee nu miidha. Akka Oromootti nu miidhu qabsoo sana gara duubatti deebisa osoo hin taane wanni nu miidhuu danda'u kunoo nama jabaa fidadhaa jennee jabaa keessa fidattanii kunoo achi geenya Oromoon inuma hin quufne. Oromoon inuma hin quufne. Isin uummata Oromootu rakkoo qaba malee kunoo kalee mallas alagaan nu bulcheettanii taansee Hayilamaariyaam alagaan nu bulcheettanii keessan illee ol baafne maaluma barbaaddan nu jechuun waan hin oolle jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo illee expectation isaa amma tokko wal qixxeessuu danda'u qaba. Warri gara sanatti illee bahu waan uummanni Oromoo irraa eegu kana sirriitti beekee hojiitti seenuun dirqama ta'a. Akkuma jette Jawaar keessumaa qabxiilee bu'uuraa kaasteetta qabxiilee baay'ee murteessoo ta'an akkuma warri faranjootaa yoo jedhan it is early to judge jedhu jechuun ganaadha yeroon isaa madaaluuf ni jedhu jira. Haa ta'u garuu namoonni tokko immoo qabxiilee tokko kaasu. Maaliidha kan isaan kaasanii OPDO'n gara aangootti fiduun sochii wareegama lubbuu qeerroo hedduudhaan dhufus saba Oromoo badhaadhaan dhufus tarii dhimmi kun murnuma wayyaanee saniyyuu tiksuudhaa kan jedhu kaasu. Maaliif waggoota 27 jechuun almost umurii keenya jechuudha. Yeroo kana keessatti gama dinagdee qabataniiru, gama siyaasaa qabataniiru, ijoollee isaanii iddoo gaariitti barsiifataniiru. Kan immoo taajjabbii kee yeroo tokko illee natti himteetti. Magaaluma Minisootaa kana keessatti asuma naannoo Minneapoolisitti ijoolleen Tigiroota akka yuunivarsiitii keessa jiranii muuxannoo qabdurraa naaf kaasteetta miidiyaa irrattis ta'uu baatu. Kana jechuun isaan kun ijoollee isaanii barsiifataniiru. Qabeenya gaarii kaapitaala gaariis kaawwataniiru. Isaan kan barbaadanii seenaan kuni seenaa Nelson Mandeellaan faa sirna apartaayidii fonqolchanii fakkaataa jedhu. Kana jechuun OPDO aangoodhaan empower gochuudhaan isaaniin aangoo irratti walloshiisu saba guddaadha. Ofii isaanii immoo qabeenyaa biyyitti irra guddeessa qabatanii buluu barbaadu kan jedhu tokko lamas jira. Isa kanarratti ati akka nama hubannoo siyaasaa qabuuf bayeef galtee siyaasa biyya sanaa irratti hubannoo qabdutti maal jetta wanti kun wal fakkeessaa laata? Reefu maal jedhe? Siyaasaan Itoophiyaa dahra wayyaane post wayyaane booda dabarree jirra. Siyaasaa ce'umsaa keessa seennee jirra. Gaafin ati kaaftu kuni transitional politics, transitional justice haqa sirna ce'umsaa keessatti dhufu jechuudha. Namni tokko nama tokko ajjeese yakka dhuunfati. Garuu sirni tokko uummata tokko irratti yoo yakka kan hojjetu taate yakki kun ajjechaa ta'uu danda'a, hidhuu ta'uu danda'a, saamicha ta'uu yoo danda'a. Yakkis kan hojjetame gareedhani. Kan miidhamanis gareedhani. Fakkeenyaaf Oromoota 5,000 du'e haa jennu. Fakkeenya Karrasaa caalaa gullisoota ajjeefame. Yakki kan hojjetame Karrasaa qofa irratti miti. Yakki kan hojjetame uummata Gullisoo hunda irratti, uummata Oromiyaa hunda irratti.
yakkasanii kan kiisamuu qabu kan gumaan kafalamuu qabu uummata Oromootiif. Yakkasan loltuun dhaqee ajjeese sun immoo dhimma dhuunfaatiin kan rasaadhaan waliin lolle. Dhimma dhuunfaatiin waliin lolle. Mootummaa Itoophiyaa mootummaa wayyaanee bakka bu'eet nama kan ajjeese. Kanaaf kan adabamuu qabus namichi ajjeese sunis sirni akka inni ajjeesu ajjees itti gaafatamuu danda'u qaba jechuudha. Maatiin kan rasaatis gumaa barbaada, uummanni Oromootis gumaa barbaada. This is transitional justice. Dhimma bal'aadha. Amma waliigalatti yoo hin jiru kana sanbira dabartee gara saamichaatitti haa dhufnu, gara ajjeechaatitti haa dhufnu. Wayyaanonni waan kana keessatti hirmaatanii fi Oromoonni achi keessatti hirmaatan haalli ittiin seeraaf dhiyaatanii fi gumaa kafalan uumamuu ni uumama adeemsa keessatti. Challenging guddaan ce'umsa keessa dhufu gaafii haqaa justice fi gaafii nagayaa wal simsiisu. Ce'umsa kana gara dimokiraasiitti godhuu irratti warri wayyaanota himannaa fi adabbii isaan jala isaan itti dhufuu danda'u jalaa bahuudhaaf akka negotiationitti waan qabatanii dhufantu jira. Uummanni Oromoo immoo yakka irratti hojjetame saniif gumaa gaafachaa akkasumas immoo sirna dimokiraasii dhaabuudhaaf hawwii qaba jechuudha. Ce'umsa kana keessatti wanni amma reefu ani gubbaa tuttuqe gara fuuldura diiteeliin barreeffamaanis waan haasofnu ta'a. Reefu kan hin tuqe muummichi ministeeraa amma shuumamu mormitoota wajjin gattaa'ee wantoota irratti mari'achuu qaban keessaa tokko gara dimokiraasiitti yeroo hangamii keessatti haala kamiin sirna kamiin ceena kan jedhu walii galuu danda'uu qaba. Lammaffaa warri sirna kufaa jiru kana keessatti yakka hojjete badii hojjete bifa kamiin sirna seeraaf dhiyaatu. South Africaattis modeelii adda addaa jira. Bakka tokko tokkotti amnestii waan jedhamu jira. Jechuun dhiifama yeroo itti gootuufitu jira. Yeroo tokko tokkotti yeroo namoota hoggana qofa itti adabdu jira. Yeroo tokko tokkotti sadarkaa gubbaa hamma jalatti yeroo itti adabdu jira. Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf waa'ee goolii diimaa takkaahu qe'ee shibbirni yaadatta. Haalli ittiin hojjetamanii jira. Modeelii hedduu jira. Kan amma gaa bal'inaan keessa seenuu qabu. Garuu yoo wayyaaneen oppidiyoorra muummicha ministeeraa goonetti yakka hangammaa hojjenne hunda ofirraa dhiina yaadde wrong takka. Lammaffaa sanii ol amma kan kompleksii guddaa nutti fidu diinagdee guddaa saamanii jiran. Ol aantummaan diinagdee guddaan qaamatti kaafte sun waan ajaa'ibaa waan dachiisanii uumanii jiran. Dispaaritii guddaa uumanii jiran. Garee isaaniitii fi uummata bal'aa jidduutti. Kuni biyya paartiin TPLF jedhamu kaampanii guddicha biyyattii harkaa qabu keessa jira jechuudha. Qabeenya san qabaatanii sirni dimokiraasii jiraachuu danda'u. Hamma TPLF waan akkasii harkaa qabdutti sirni dimokiraasii tasgabbaawaan jiraachuu danda'u. Qabeenyi kun haalli itti naashinaalaayis ta'u takka biyyaaf deebi'ee